الحمد لله الذي جعلنا مسلمين وفضلنا وأعزنا بالإسلام على كثير من العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أيها الناس بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب وإياكم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Obboleeyyan kiyya، Rabbii keessan sodaadha. Sodaan Rabbii keessanii ajaja Rabbiin kenna warra nu dura tareef nullee itti ajaje. Rabbi sodaadha. عباد الله، بوابة الفلاح والمدخل إليه التوبة إلى الله عز وجل من كل ذنب وخطيئة. Obboleeyyan kiyya، karaan balbala hoffoltii seenaniin karaan banamee saaqamee aga Rabbiin kee haga sila Rabbiin kenna nurraan cufin tawbaadha. Macsiyaa mararraa, dogongora mararraa karaa Rabbiititti deebi'uudhaan balbalti hoffoltii addunyaa aakhirallee namaa banamti. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jecha Rabbiiti kun. Deebi'aa gara kiyya as garagalaa. Baqattee eessa dhayta? Dheessitee bakka qabdaa? Samaa'ii dachii tiyya jalaa ba'uun hin dandahamaa? Maarree eessa dheessita? Aga feete yoo badde, macsiyaa feete yoo dalayde, as deebi. Ani harki kiyya bal'aa, dhiifama baay'adha. An akka namaati miti, gadoo namatti hin qabadhu. Atummaan qalbirraa si ka'ii tawbaa gama kiyya deebi, hoffoltii baanamu kana in argattaa nuun jedha. Karaan ittiin seenan asi. والفلاح عباد الله صبر كله. Falaaha jechuun hoffoltii namni barbaade obsa barbaachisa. Namni obsa hin qabne dandeettii wahiituun argatu. Hoffolti irratti har'a salaatanii borin dhiisan, ji'a kana keessa qajeelanii ji'a kaan keessa akka fedhan hin tayan, torbaniin jum'aa masjida dhufanii wayta kaan ka yookaa salaannu hin jirre yoo jiraatellee akka harraagessa lafa waa guuru lafan tuman. Sabrii barbaada, obsa barbaada, jaaddaa qabatuu, karaa bareeda qabatuu namarraa eega falaaha barbaaduun. يا أيها الذين آمنوا اصبروا، yaa warra Rabbi dhugoomsitan obsaa, shari'aa kiyya irratti obsaa, khayrii dalagu, sharri irraa fagaatu, qadara isinitti waan Rabbi isinitti dabarse irratti obsaa. وصابروا، wal obsisiisallee, jabaadhu waliin jedha, hamilee walii kennaa. ورابطوا، karaa kiyya keessattillee muraabaxaa, fuguura keellaa shari'aa kiyyaa eegaa, gaaritti wal ajajaa, hamturraa wal dhooggaa. واتقوا الله لعلكم تفلحون. Na eeggadha, duniyaa aakirattillee in iffoltanii baya argattan je'a. ويا أيها الموفق إن شاء الله بعينك على الفلاح، يعينك على الفلاح أن تذكر لقاء الله عز وجل. Obboleessa kiyya، anillee atillee, dhiira yaa dubartii, wanni nu gargaara addunyaa fi akhiratti illee hoffolu irratti wanni nu gargaara an karaa deemaa gaaf tokko fuuldura Rabbii dhaabii hedaa jechuu yaadadhu. Duuti narraan oolu, in du'a. Duniyaan tuni diigama heddi. Abbaan kiyyan tare, haati tiyyan tarte, anillee taruu jiraa jechuu lubbuu keetitti himi. Eega asirraa tarellee jiruu biraattu jiraa jechuu himi. Jiruu namni isa keessatti dalagaan ufiitiin addaan qoodamu. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Guyyaa gaafa namni miizanni isaa isaa ulfaatte ummata hoffoltii Rabbiin kenna jedheentu dhufaa jira ufitti himi. ومن خفت موازينه، nama miizanni isaa jalaa haffallatte، فأولئك الذين خسروا أنفسهم. Ummanni ummata qalbii ufii hongesse, warra lubbuu isaanii hongessan jechuu ufitti himi. بما كانوا بآياتنا يظلمون، waan aayata Rabbiitirra deemaniif, waan Qur'aana Rabbii dhagayuu dhabaniif guyyaa akkasittu as deema jechuu ufitti himi. Nama duniyaa akhiratti illee hoffole taata. عباد الله، والمجتمعات المسلمة من أجل أن تفلح لا بد من حسبة وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر. Ummanni Islaamaa arra addunyaa gubbaa jiran hoffoltii duniyaa aakhirallee argatuuf. Uf herreguun dirqama. Eessa jirra? Maalirraa wal dhooggina? Maalitti wal ajanya? Shari'aan Rabbii akkam jira hubatuun dirqama. Baratanii waa walitti himuun dirqama. Waltakun minkum ummatun yad'uuna ila alkhayr. Haa taatu gariin keessan ummata kheyritti wal ajajju. Ta sharrirraa wal dhooggitu. Ummata sani ummanni ar'aa addunyaatiif boruu aakhirallee hoffole je'a. حقيق عباد الله على كل مؤمن وقف على هذه الصفات العظيمة. Warri sifaata amma dubbanne kana, waan babbareeda Rabbi dubbate kana arge, sifa mu'mintoota jara tayuuf, jara san waan jarri argatan argatuuf qabsaayuun dirqama isaati. Rabbi wayta suuraa mu'mintootaa keessatti gadi geessu, suuratul mu'minuunan, ulaa'ika humul waarisuun alladhiina yarithuuna alfirdawsa hum fiihaa khaaliduun. Warri sifaata mu'mina duniyaa aakiratti hoffolee kana qabu warra dhaale jedha. Firdawsi dhaalan, firdawsin keessatti zalaalamii jiraatanii ja'a. Maqaan kun bareeda, namnuuyyun hawwa, osoo argadhe jedha. Marrinooyyu ufii dalagaa isaa hin qabnaaf hin qabnuun beynu. Firdawsi jechuun awsaxul jannati wa a'lal janna, caalaa irra bareeda jannata Rabbiiti, gararree jannataati. Wa fawqahu arshu rahmaan, isaa ol arshii Rabbii malee homaan jiran. Wa minhu tafajjaru anhaarul janna, lagni jannata Rabbii keessa yaa'u kulliinuu achirraa burqa je'an nabiyyiin keenna. Isa argataaf analleef silleef dalagaa nu barbaachisa, tattaaffii nu barbaachisa. Warri hoffolee talellee ittiin hin dhalanne, guyyaa keessa dalagate. Anaa atillee osoo dalaganne, osoo jabaanne, addunyattillee aakhirattillee hoffoltii Rabbiin keenna dubbate kana keessaa qooda qabna. Namni Rabbi adda dabarseef hin jiru. عباد الله، ألا صلوا وسلموا رعاكم الله على محمد بن عبد الله، كما أمركم الله بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين، واحي من في حياته صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم عليك باليهود والنصارى، فإنهم لا يعجزونك يا أقدر القادرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.